Guyyaan isaas guyyaa kadhannaati, guyyaa waaqeffannaati. Dubbii Waaqayyoo Luqaas boqonnaa tokko lakkoofsa 5 irra isa jiru seenaa tokko seenaa gooftaan geeddare mana gooftaan jijjiire tokko argina. Waan Waaqayyo achirraa nu barsiisu waliin barannee isaan booda hin kadhanna. Keessa koo dhaggeeffachaan ture maalan dubbadhaa saba kanatti dheen gooftaa koo keessa kootti kadhataa ture. Afurri gooftaa sagalee naaf laateera. Nan dubbisa. Bara Heroodis biyya Yihuudaa bulchaa turetti jedha. Balbala lubootaa kutataa biyaa keessaa lubni Zakkaariyaas jedhamu tokko ture. Haati manaasaa sanyii lubootaa keessaa maqaan ishee Elzaabeet jedhama. Lachuu isaanii abboommii gooftaatii fi seera isaa raawwachaa fuula Waaqayyoo duratti jireenya qajeelaa jiraatan jedha. Haa ta'uyyuu malee Elzaabeet dhabduu waan turteef dhalan godhanne lachanuu immoo lafa guuraniiru turaniidha. Ameen. Darabeen balbala isaatii geenyaan gaaf tokko Zakkaariyaas warra kaan wajjin fuula Waaqayyoo duratti hojii lubummaa isaa hojjechuudhaaf dhiyaate. Akka malee hojii hirmaachisuu isaanitti Zakkaariyaas aarsaa akka dhiyeessuuf buufata mukaatiin irra buunaan gara mana qulqullummaatti ol gale. Yeroo aarsaa ixaanaa kanatti sabni baay'een alaa hin kadhata ture. Yommus ergamaan Waaqayyoo iddoo itti ixaanni aarfamu gara mirgaatiin dhaabatee Zakkaariyaasitti mul'ate. Zakkaariyaas yommus isa argee na'ee sodaate. Ergamichi immoo itti dhiyaatee yaa Zakkaariyaas hin sodaatin, Waaqayyo kadhannaa kee dhaga'eera. Elzaabeet haati manaa kee ilma siif hin deessi, maqaa isaa Yohaannis jettee hin moggaaftaa'edha. Itti fufaa, galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kutaa kana keessatti seenaa nama tokko argina. Yeroo baay'ee isinii lallabameera. Arras dubbii Waaqayyo haaraadha waan ta'eef sirriin dhaggeeffadhaa. Seenaa gooftaan geeddare mana gooftaan itti ol seenee kadhannaa isaanii waggaa dheeraaf deebii isaanii laatu. Luba Zakkaariyaas jedhamuu fi haati manaa isaallee maqaa ishee dha'ee Elzaabeet kan jedhamtu tokkotu as jira. Jarreen kun tajaajiltoota, hojjettoota wangeelaati. Bara kakuu moofaa keessatti keessumaa lubi iddoo olaanaa qaba. Namni arge luba hin ta'u. Luba kan ta'u warra filatame, warra adda ba'e. Warri luba ta'anii filaman kun waaqam nama gidduu dhaabatu. Kanaaf waa'ee namaatiif araara kadhatu. Egaa nu illee dhaloota kakuu haaraa waan taaneef hundi keenya luboota. Luboota mana kootiidha. Kanaaf namni kun luba ta'ee otoo jiru rakkoon tokko mana isaa keessadha. Rakkoon kun rakkoo buddeenii miti. Rakkoon kun rakkoo wayyaa miti. Rakkoon kun rakkoo fayyaa miti. Garuu akkuma namaa guyyaa isaanii yeroo isaanii eeganii gaa'ilatti dhufanii gaa'ila keessatti immoo kan barbaachisu eebbi dhala. Dhala kana hin arganne isaan. Kanarraa kan ka'e egaa waggaa kana hin arganne otoo jedhanii eeganii waggaan darbee hirmaata. Waggaan 2 dhufe, waggaa 3 dhufe otuma jedhamu seera uumamaa keessatti dubartiin waggaa 45 ol dabarraan hin deessu waan jedhamuuf hanga dhaqanii waggaa 45 itti dhuma kadhatu. Gaafa umuriin irratti dhume dullumni itti dhufu kadhannicha hin dhaabanidha. Haa ta'u malee isa isaan waggaa dheeraa kadhataa ture Waaqayyo hin dhiifne. Waaqayyo galgala isaanii keessa isaan kiise. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ergaa ganama kana Waaqayyo dubbadhu naan jedhe isinitti himuuf jira. Waaqayyo inni gaaffii Zakkaariyaas deebise gaaffii kee hin deebisa. Waaqayyo gaaffii kee hin deebisa. Waan jedhu irratti dubbadha nama sin cinaatti garagalaati. Waaqayyo gaaffii mana kee jiru hin deebisa jedhaani. Maal jettanii? Waaqayyo gaaffii namaa deebisa. Kanaaf kutaa kana keessatti gaa lubi kun gaaffii qaba. Haati manaa isaallee gaaffii qabdi. Cubbuu hojjenneetti cubbuun hojjenne. Jarri kun amala tokko qabu. Egaa tajaajiltootas waan ta'eef jireenya isaanii eeggatu. Aasaa isaanii eeggatu. Deemsa isaanii oolmaa isaanii eeggatu. Ollaa wajjin walitti hin bu'an. Nama wajjin walitti hin bu'an. Waaqa wajjin walitti hin bu'an. Waldaa keessatti nama walitti hin bu'an. Warra seera Waaqayyoo eeganidha. Warra qajeelfama Waaqayyoon jiraatanidha. Lachuu isaanii iyyuudha. Warra abboommii Waaqayyoo eegaa jiraatan. Asuma lakkoofsa 6 argattu. Lachuu isaanii jedha.
abboommii gooftaatii fi seera isaa raawwachaa guyyaa tokko keessa guyyaa tokkollee waan waaqayyo irraa barbaadu utuu hin raawwatin irra darbanii hin beekan jarri kun. Lamaan isaaniiyyuu qabeenya isaanii, yeroo isaanii, humna isaanii waan waaqayyo irraa barbaadu raawwachaa fuula waaqayyoo duratti jireenya jallaan jedhu jireenya qajeelaa jiraatanidha. Namni fuula waaqayyoo duratti jireenya qajeelaa jiraatu hawaasa birattis jireenyuma qajeelaa jiraata. Kanaaf dhabneerra gaaffii qabneedhanii waaqayyoo irratti hin gungumne. Jarri kun na dhibu. Utuu nuyiiti maalan balleesse, cubbuu maalan hojjedhe, warri cubbuu hojjetanuu dhala qabu, mana qabu, gamoo qabu, wayyaa qabu, hiriyaa qabu, maallaqa qabu, yaa waaqayyo jennee waaqayyo irratti gaan. Jarri kun garuu seera isaa raawwachaa abboommii isaa eegaa fuula waaqayyo duratti akkamitti jiraatan jireenya qajeelaa jiraatanidha. Garuu gaaffii qabu. Utuma gaaffii qabanii waaqaaf jiraatu. Utuma lolli jiru waaqaaf jiraatu. Waa dhabanii otoo mana isaanii keessa rakkatanii waaqaaf jiraatu. Ergaan isinii qaba. Utuma dhabdanii jirtanii, utuma fuula waaqayyoo irratti jireenya sirrii jirtanii, gaaffii dhammanni keessan guutamee kan jiru. Dhuguman isinitti hima waan bira dhuftan waaqa gaaffii keessanii deebisinii laatu. Mee waaqayyo deebii naa laata jedha. Waaqayyo nama akkamiif gaaffii isaaf deebii kenna? Isa jalqabaa nama abboommii isaa eegu. Nama akkamiin jedhe? Waaqayyo nurraa isinirraa kan barbaadu isa lallabu, isa kadhatu, isa soomu, isa waldaanuuf, isa dhukkubsatu, isa baratu, isa wallaalaarraa waaqayyo maal barbaada yoo jettan abboommii isaa akka eegnu barbaada. Yohaannis boqonnaa 14:15 ilaaltan namni na jaalatu abboommii koo haa eegu jedhe gooftaan gaafa lafarratti barsiisaa ture. Jaalala gooftaa qabnu maaliin agarsiifna? Isaaf abboomamuuf agarsiifna jechuudha. Waaqayyo nama isa jaalatu kan inni ittiin beeku faarfannaadhaan, lallabaan, kadhannaadhaan utuu hin taane isaa jiraachuudhaan beeka. Jarreen kun waaqa fuulduratti jireenya qajeelaa jiraatan. Lubi Zakkaariyaasii fi haati manaa isaa Elzaabeet sanyii warra lubootaa keessaa fuudhe. Kanaaf sanyii warra waaqa fo'ame, sanyii warra waaqa buluu, sanyii warra waaqa sodaatuu keessaa dhufte ishiinillee. Kanaaf nama abboommii waaqayyoo cimsanii eegan, seera tokkollee warra cabsan miti. Abboommii waaqayyoo warra gatii baasan, kabajanii warra kabachiisan, jarri warra salphaa miti. Garuu otuma abboommii waaqayyoo eeganii gaaffii jira. Itti yaada. Biyya lafaa kanarratti nama ta'ee namni gaaffii dhabee jiru. Baratu gaaffii qaba namni keenya. Inni nagadu gaaffii qaba. Inni tajaajilu gaaffii qaba. Inni biyya bulchu gaaffii qaba. Wattaaddarri gaaffii qaba. Naggaadeen gaaffii qaba. Barataan gaaffii qaba. Nama ta'ee namni gaaffii dhabee hin jiru. Garuu gaaffii hundumaaf deebii kan laatu tokkoof tokko jira. Innis eenyu jettan Yesuus. Mee harka keessa ol kaasaa gaaffii koof Yesuus jira jedhame. Jira moo hin jiru? Namni iddoodhuma iddoo isaatti gaaffii qaba. Biyyuma jirutti lafa hojii isaa ta'u lafa onaarra jiru gaaffii qaba. Jarri kun gaaffii isaanii gaaffii buddeenii miti. Gaaffii isaanii gaaffii fayyaa miti. Maaliif ho'attan namni gaaffii buddeenii qabu jira. Keessumaa Itoophiyaanonni nuyi kan barannu namni baay'een gaaffii buddeenii waan qabnu buddeenuma argachuudhaaf buddeen argatteetti buddeenii baranna waan ta'eef. Namni baay'een namni buddeen hin qabne gaaffii buddeenii qaba. Namni fayyaa dhabe gaaffii fayyaa qaba jechuudha. Hundumtu iddoo isaatti gaaffii qaba. Namni kun gaaffii manaa miti. Mana kiraan na rakkisee yaa Waaqayyo mana kiraa keessaa nan baaftu sinaaloo galgaayiidhaa hin jedhu. Nama dhiba. Namni gaaffii manaa qaba moo hin qabu? Qaba. Ammaanuu qaba. Yaa Waaqayyo manuma kiraa naa kennitan jedha. Keessaa na baaftee mana kiraa namootaa kennu humnaa kennitan jedha. Gaaffiidha Waaqan gaafataa jira. Amma warri manni kiraa mataa isin irraa ajjeese hunduu yaa Waaqayyo as keessaa na baaftee.
inni kaan immoo inni fayyaa dhabee ciisu yaa Waaqayyo yooma akkuma namaa miilli koo hojjete yooma akka namaa deemee akkuma namaa nyaadhee akkuma namaa uffadhee akkuma namaa baradhee akkuma namaa ol jedhee si galateeffadhaa laata kan jedhu hunduu gaaffii qaba iddoo isaatti inni baratee hojii dhabee taa'u yaa Waaqayyo balbala naa bantaa'e inni mataan dhukkubu yooma yaa Waaqayyo dhukkuba mataa kana keessaa na baaftaa'e inni nagadu yooma akka amaluutti suuqii guddaa qabaadhee makiinaadhaan nagadaa'edha hunduu gaaffii qaba. Namichi kun garuu gaaffii isaa gaaffii buddeeni miti. Gaaffii isaa gaaffii manaa miti. Gaaffii isaas gaaffii gaa'ilaa miti. Namni gaaffii gaa'ilaa qaba. Fakkeenyaaf eenyuun fuudhaa'edha. Eeyyuutti heerumaa'edha. Umuriin na darbeeraa'edha. Namni gaaffii qaba. Garuu fuudheetu dhala dhabe. Yaa Waaqayyoodha. Gaaffii isaa inni guddaan maal dhabanii dhala dhaban. Waa'een dhalaa erga gaa'ilatti seenanii namaa gala. Warra gaa'ila keessa ruuf dhalli maal akka ta'e sirriitti faadha. Ammasitti isiniin galu warri gaa'ila keessa hin jirre. Jarri kun waggaa eegan, waggaa lama eegan, sadi eegan, afur eegan, kudhan eegan. Garuu kana keessatti abdii kutanne deemanii otuma kadhatanii Waaqayyo silaa si tajaajillaa maaliif nuu deebi'uu dide gaaffiin keenya utuma jedhanii dullumni itti dhufte dullumni hin dhufa. Namni as keessa jiru namni hin dulloomne hin jiru. Hundi keenya taraa dulloomne galanni isaaf haa ta'u. Maafan dullooma warrettan immoo seera uumaati. Hin dullooman utuma tajaajilanii dullooman utuma seera Waaqaa eeganii dullooman maqaa Gooftaa Yesuus isinan eebbisu. Utuu seera Gooftaa cabsitanii miti utuma seera Gooftaaf jiraattanii barri keessan haa xumuramu. Tu Gooftaa komattanii barri isin jalaan dhume. Ananna ajaa'ibu jarri kun abboommii Gooftaatti qabamanii Waaqaaf jiraachaa turan. Garuu gaaffii qabu. An akka kiristaanaa gaaffii qabu hin jiru. Amma mee yoo baatanis oo galtanis of gaafattu yaa Waaqayyo isaan mana qabu anuu maali jettu? Isaan konkolaataan deeman immoo miilan deema yaa maali yaa Waaqayyo? Hambaaqoom raajii Hambaaqoomi baay'ee raajota keessa nama Gooftaa baay'ee gaaffii gaafatedha. Jallaatti tolee jiraataa qajeelaa garuu maaliif jedha? Gaaffii isaa gaafatee kun amma yoomitti otuma jedhu guyyaa tokko otuma ofitti haasa'uu otuma Waaqatti haasa'uu amma kaa bakkuma ati na dhaabde dhaabadheen si eegaa jedhe. Koobicharra dhaabadhe waan ati gootuun dhaggeeffadhaadha. Deebiin si bira jira. Waaqayyo jalloota iyyuu sababii uumeef qabaedha macaafni keenya. Maaliif jiraatu warreettani sababiin isaan jiraachisuufan qabaedha. Guyyaa badiisaman isaan kaa'edha. Jalloota irra qabu malee boruun qaban. Sirna dhagaa har'a uffatu, har'a dibatu, har'a ijaarratu, har'a makiinaa gaarii oofu garuu boru jireenya hin qaban. Isaan asumatti ta'aaf jireenya waggaa 70-80 keessatti asumatti itti tola. Akkas jedhe Daawit nama jallaa yeroo inni itti tolee miidhagee akka mukaa lalisee itti tolee galama yeroon argu baay'ee itti toleera. Gaafan galgala deebi'ee achi hin galu garuu xoologee mataa buuseen argee. Galgalli warra jallootaa baay'ee hamaadha. Kanaan warra jallootatti naariin hin badaa'edha. Waan jallaa godhanii argatanitti naariin isaan baduuf jiru. Fixeensa qabeenyi isaanii galgala isaanii wabiin ta'u. Nuyi garuu galgala keenyatu guddaadha. Meesinu akkas jira galgalli koo guddaadha. Kan warra beentee galgala guddaadha. Ameen. Ganamni kee yoo gad deebi'aa ta'e iyyuu dhumni kee baay'ee guddaa ta'a jedha macaaf. Ganama gaarii irra xumura gaarii wayyeedha. Sin eebbisu harka kee bal'isi. Tarii iyyuma keessa dhalate dhukkuba keessa dhalate ganama kee kana keessa namni hunduu si jibbuu danda'a. Harka kee bal'ifadhu ganama kee kana keessatti yoo gadi buutee iyyuu galgalli kee guddaa ta'a. Ergaa raajiitiin Waaqayyo kana siin jedhaa jira. Hin sodaatin galgalli kee guddaadha. Umurri kee guddaadha. Gaaffii irra qabdu siifan deebiseedha Waaqayyo. Mee gaaffiin koo hin deebi'a jedha raaja biratti. Ameen. Warra gaaffii fayyaa qabdan, warra gaaffii gaa'ilaa qabdan, warra gaaffii hojii qabdan, warra gaaffii tajaajilaa qabdan, maal nan dibdu yaa Waaqayyo, maal nan mul'isu yaa Waaqayyo, maaliif jireenya koo dhaareessitu yaa Waaqayyo, maalan balleessellee warri jettanii waaqattaasaa turtan ji'a miilanaa kana keessa guyyoota si'ame kana keessa deebii kee wal guuree dhufa siin jedhaa jira. Meedhaa deebi'a hidhiiraan siifaa deebi'u ameen. Waaqa gaaffii namaaf deebii laatu qabna. Tarii gaaffiin nuyi gaafannu
namoota tinjima iriyaat tinjima goddanyaat tinjima abbaa kee gaaffii cimaa gaafattee hin danda'u siin jedhe haati hin danda'u siin jedhe raajiin akka koo gaaffii kee hin danda'u fakkeenyaaf isinii fudha gaaf tokko Israa'el manaa ba'eet Israa'el lafa onaarra jira lafa onaarra otuma deemanii yeroo baay'ee gaa Waaqayyoo gooftaan silaa biyya Gibxiitii ofii nu baasee foon narraa dheeran gaaffii foonii dhiyeessan eessa jiru lafa onaa lukaannan iddoo sanatti qalamee nama kana hunda wal ga'u jiru yoo xinnaate namni dargaggeessi bichaan 500 daa'ima dhiisa warra dubartootaa dhiisa nama 500 hanga 600 olii kanatti foon dharraanee fidi fiddaadhaan Musee qaban. Raajiin Musee hin waamamee waan Waaqayyootti dubbatu godha geggeessaa gaariidha nama mana Waaqayyoo irratti amaname. Isaan booda jaarsa amma daa'imaatti hunduu balbala isaa dura dhaabatee boo'a. Nani baala. Inuma boo maal taatanii boos foon dharraan gaaffii fooniiti. Waan nyaatan dhabanii miti foonumatu nu fuuldura deema. Ayyootoo biyya Gibxii jiraanne foon nyaanna. Intinaa biraa bitannee garaacha nyaanna. Xeerii hawwiti isa biyya Gibxii mee shunkurtii achi dhiiftee dhuftee nu durgaa'eef. Waan Waaqayyo gaaffii kana deebifnetti fakkaatu garuu Musee qabatan maal fideetan foon mee foon jedhaan gaaffii foon ni rakkisaadha. Foontu foon fidaa'edha. Foonuma nyaadhu malee eessa jiru lafa onaa Musee fidi simmanaa nu baasee fidi bakka fidde maal foon. Ijoollee maal taatan foon ijoollee lama kana horiin qalamuun jiru maal taatan hin beeku keetti nuu miti as deebi'ee yaa Waaqayyo maalatti taphatte gaaffii guddaa gaafatame gaa Musee kana amannaa nan ajjeeftu karaa isaas deebi'ee booda hidhaan qabanatu ciniinsifatee isaan deemoo najjeesi bakka hin barbaadu maal kadhate gaaffii du'aa kadhate namni tokko iyyuu akkuma Musee gaaffii du'aa qaba. Nana jeeftu ona jiraachisuu dadhabde si jeesaa godhe hin duuta tokko dhugaadha jiraachisii dhiisee najjeesii kadhate silaa darbuu ni najjees silaa bayyuu ni najjees gaaffii najjeesiyyuu kan qabu baay'ee Waaqayyo gaaffii isaa harkaa fuudheetu hamma yaa Musee maaliif boosaan hin boo'in hin duutu atis gaaffii saba kanaa gadi bu'een deebisaa naribaam maal akka deebos akka sabnati baattee deemtu kun amala qabne tubeetta wuy sabnati fuutee manaa baate kun akka inni buddeen barbaanne dhee mannaa liroobsaa fi turee tubeetta namni xa'innaanis immoo situ didee kanaaf akkeettu iyyennan iisatin duutu iyyennan harki koo gabaama miti dheeraadha bakki isaan jiran bakka foonii yoo ta'u baateyyuu Waaqayyo foon ajajeen fida hidhiin jedhe isaan immoo guyyaa tokko nyaattanii guyyaa lama nyaatanii dhiiftan jedhiin jedhe iyyenna torbee tokkos miti ji'a tokko amma funyaan isi keessa botta si nyaachisa hidhiin jedhe gaaffii maalii qabdi gaaffii fooniiti Waaqayyo immoo amma si nyaachisa hidheen ji'a tokko guutu foon gadheedha immoo meeqa namas foon guyyaas foon galgalas foon borus foon iftaanis foon jettu ayyaana namni hundi nyaataa waan immoo torbee tokko guyyaa lama jenna gaaffii ishee kana nan amansiisa ji'a tokkoofan ishii soore foon malee nyaatu ganama foon guyyaa foon galgala foon maksasii foon bakka ilata jijjiiranii akka nyaata nan godhaa jedhe waan hin boo'ina tikka jedhe akka jedhu Waaqayyo ani gaaffii keessan nan deebisaan boo'inaa jaarsa boo'e daa'ima boo'e foon narraaneet waan garuu na qorteen niisu keessan na qabmoo jedhe achi sikse ani na dhiba Waaqa kan akkuma isheen na qorte immoo achi sikee keessa na qa'e anan na dhibe garuu waan lafa onaa irratti lafa hin yaadamne dhuguman isinitti hima lafa onaa jiru lafa omtuu keessan baane keessa jiru waan garuu qurxummii galaanaa ol jaase gaa gooftan ameen hin jettu gaaffii ati gaafatte lafa kam jiraadhu inuma sii fidaachetti mee Waaqayyo gaaffii deebisa jedhame
namni si cinaatti garagali gaaffii meeqa qabda? Waaqayyo maal akkasii godhu barbaaddaadhaan gaaffii qabdu warra gaaffii qabdan akka koo naaf abboomami siifan deebisa warra abboomameef har'ayyuu Waaqayyo dhiyoodha warra isaa jiraatuuf Waaqayyo dhiyoodha warra isa dhaga'uuf Waaqayyo dhiyoodha warra isaaf amanamuuf Waaqayyo dhiyoodha kanarraa kan ka'e gaaffii qabu hiiphoo qabu garuu immoo dhala dhabaniiru garuu immoo gooftaadhaaf ajajamuu hin dhiifne abeet na dhibaan nuyi gaafa rakkanne gooftaa irratti kaana gaafa dhabne bakka kana mannaa inni waan baay'ee keessa dhaqnee galla namni tokko yoo ta'uu baate ammaraachi xabalas nan laalameedha al takka waasii deebi'oo didemee obsumaan eegi Waaqayyo amala isaa keessaa obsa kiristaanaaf obsa kenna guyyaati jetteetti ta'uu dhiisuu mala guyyaa teegdeetti ta'uu dhiisuu mala gaaffiin koo har'a ganama kanamaa deebi'uu dideettee Waaqayyo irratti hin ka'in har'a yoo didee boruun deebi'a boroo dideeftaan hin deebi'a bara kana yoo didee barattaan hin deebi'a Waaqayyo garuu yoo ture yoo buleeyyuu gaaffii kee otoo hin deebisin hin dhiisu gaaffii fayyaa kee gaaffii gaa'ilaa gaaffii dhalaa gaaffii hojii gaaffii qabduka gaaffii keessan baay'ee isaa himameen dhumu baay'ee isaa immoo deebbattaniittu baay'ee isaa immoo kan koo Waaqa malee homtuu hin deebisu jettanii dhiistaniittu sirriidha kan namni hin deebisne isa deebisa kan ollaan hin deebifne isa deebisa Waaqayyo gaaffii dhokataa siif haa deebisu harbataa tokkottuu samoona waa gadhiise onlaayinii kanarratti warri gaaffii manaaf konkolaataa Waaqa qaqqaccaqxanii dhiisaa dinquu dayyaasaa hin deebisaa achufaan erga akkas ta'e mana kiraatti rakkattaa jedhanii isumaan jedhu gaaffii kana eenyu deebisaa Waaqan gaafatinaa warri manaaf konkolaataa dinquu dayyaasuun deebisa deetu gadhiise otoo deebisee hundumti keenyaa baanee ka galanni gooftaaf haa ta'u gaaffii kama ta'u xiqqoo dhageettanii kan tuffattan guddaa dhattanii kan sillaaltan hundumaaf Waaqayyo deebii qaba sinitti dubbataadhaa Waaqayyo jiraa gaaffii wayi mana keessan dhuguman isinitti guyyaa ishee wajjin qabadhaa naa deebi'e inni waggaa kana kadhadhe naa deebi'e inni ji'a kana kadhadhe ganama kadhadheen galgala argadhe galgala yeroo rafuu kadhadheen ganama itaan arge amma jettanitti waan nama baay'ee gidduu kanaa tiisa mee amee jedhame isan gaafadhe jedhame na duuka hin jenne isan gaafadheedha isan barbaadeedha nan argadheedha sin eebbisu isa hiriyaa kee biratti dhabde isa ollaa biratti dhabde isa waldaa keessa teessuu dhabde isa umurii kee keessatti ammaadhaatti utuu hin argatin dhabde dhiiga olichaan argadhu maqaa Yesuusiin hin argatta siin jedha Waaqayyo mee ameen jedhi isan dhabe nan argadhe dhime siifaa ta'u ameen jedhi ala dhabde ala moo Waaqa kenna xonqolaan hin kennu namni birrii namaa kenna dhala namaa hin kennu yoo kenne iyyuu guddifadhu jedha naa guddisiidha guddifachaadhaan jarri kun garuu guddifachaas hin barbaanne anuma keenya nuu kenniidha kanaaf dhala kan kennuu danda'u Waaqa waan ta'eef gaaffii kana yaa Waaqayyo ganamaaf galgala yoom dhala nuu laatta yoom maqaa dhabdummaa jedhu nurraa kaafta isa kana gaaffii isaanii gaafa immoo dubartiin gaafa umuriin achi siqee maseentu maqaa baay'eetitti bogga'a gaangee jedhu akka aadaa keenyatti ishii maseena jedhu maqaa Elzaabeet dhiisanii ishii maseentuu san jedhu maqaa baay'ee tureera gaafa waa dhabdanii namni beekus hin beeknes jecha isin irratti tamaara gaafa argattan garuu hundumatu fira isinii ta'a gaafa dhabdan garuu innumti fira keetillee kera kee dhufu mana kee dhufu sin beeku siin dawwalu gaafa qabdu garuu eessa irtaa bilbilli walirratti gala kanaaf nama dhabaa firruun jaalatu nama dhabaa obboleessi hin jaalatu nama dhabaa waldaan hin jaalatu nama dhabaa hiriyaan kees hin jaalatu warra waa qabutu namnuu barbaadu garuu waa tokko sittima waa dhabdee mar'aat ayi jettanii gaaffii keessa kan jirtan isa miilanaa hin argatta dhabuu kee nama si dhiisee sitti deebi'a hin jirtan dhabuudhaan fira sigata dhabuudhaan hiriyaa sigata dhabuudhaan haala si buusa
waaqayyo miilana hin argatta warra si buuse sitti dachaa'edha jedha. Ola hada gaboria mi abotti faddu akkas godhi ofirratti dhaati isan nabi nan argadha jedhame maal jettan በኢየሱስ maal jette maako sifaataasisu yesus sadabdi argadhu umurii dhabde keessatti miilana galgala keessa argadhu sifaata'u በኢየሱስ jireenya qajeelaa jiraadhu gaaffiin jira gaaffii koo waan deebisuu dideettee iwwa shaakkatin gaaffii koo waaqayyo deebisuu dideettee iddoo kee gad hin dhiisin tajaajila kee gad hin dhiisin kadhannaa kee gad hin dhiisin qulqullummaa kee gad hin dhiisin waaqeffannaa kee laaffisin waaqayyo natti jijjiirame akka namaa natti ta'e dugda natti gate innis na dhiise hin jedhin waan bara itti boosse keessatti guyyaa gammachuuf qananiisii midaa'edha. Mee akkas jedha akkam boo'etti na fedhaame ila namoota sadi akka booftanitti nafna sinii jedha waaqash akka gadditanitti nafna sinii jedha waaqash mee akkan gaddetti na fedhii raajoo fedhati yes afurumaan jirtu yaadu ameen ameen akka gadditetti naftu akka boosetti naftu akka namni waa siin jedhe sanatti naftu gaaffii kee tara taraan sii deebisa ameen sii baa ta'u ameen. Abboommii gooftaatiif seera isaa raawwachaa yeroo baay'ee nu gaaffii dhiyeessina malee jiraanneerraa waaqaaf namni waaqa jiraatu illee too waaqa komate gaariidha yeroo tokko tokko tuu waaqaan jiraatin waaqa koman tuu waaqaan abboomamin waaqa koman tuu waaqaan sodaatin waaqa koman utuu waaqaan kadhatin waaqa koman nama tokko tokko nan kadhadhananii gungum kadhannaaf gungummiin gargari. Kanaaf jarriin gunguman hin jedhuun kadhatanidha. Waggaa dheeraa kadhatan. Waaqayyo saba gungumu dhaloota gungumutti hin gammadu. Hin jaallatu. Gungumuurra baafnee kadhachuu keenya barbaada. Kanaaf abboommii isaa eegaa seera isaa raawwachaa fuula isaa duratti jireenya qajeelaa jiraatan. Kana keessa tajaajila isaanii addan kun. Fuula waaqayyootti warra jireenya qajeelaa jiraatan waaqayyo gaaffii isaanii utuu hin deebisin hin hafu. Dhuguma isinitti hima. Inni lubbuu sii laate mee akka waa sii yaaddanan barbaada. Inni lubbuu tokkicha qabu sii laate waan biyya lafaa irratti ittiin jiraattu si dhoowwata. Gaaffii waaqayyo immoo hin deebifne jira. Sirriidha gaaffiin biyyi hin deebifne jira. Gaaffii ati gaafatte mootonni hin deebisan. Tajaajilaan waldaa keetii hin deebisu. Gaaffii ati gaafatte abbaan manaa kee hin deebisu. Dhallati qabdu hin deebisan. Gaaffii ati qabdu mootummoonni addunyaa kanatti walitti dhufanii ishee deebifnaa fi hin deebifnaa fi isaa otoo deebisuu dhiisuu malu. Gaaffii keef deebii kan laatu garuu tokkichi mirga abbaadha. Inni immoo siif hin deebisa. Kanaaf gaaffii waaqayyo deebisuu dadhabu dachee kanarratti hin jiru. Maaliif oottan maaliif akka ta'e isinitti himu. Yeroo ta'e ijoollee lamatu si'uma tokkicha gooftaa amanan. Gooftaa amannaa waaqayyoon waa gaafatanii akkas jedhanii isheen tokko waaqayyo dafii na eebbise innaa waaqayyo dafeetuma eebbise. Ishee tokko immoo eebbisuu dide. Maaliif yaa waaqayyo ishee eebbiftee anaan dhiifte jettee waaqayyoon gaafatte. Maaliif ishii daftee gargaarte maaliif ishiidhaa daftee balbala bante. Guyyaa tokko si amanne guyyaa tokko cuubamne si'uma akkuma ishii waaqessutte si waaqessa si waaqessitutti garuu deebiin waaqayyo maal ture yoo jettan isheedhaaf kanan dafee kenneef yoon kennuufi baadhee nan dhabaa kanaafan kenneef jedhe. Anaa wannaan utuun sii kenne immoo siin dhaba kanaafas si kaawwadhee jedheen jedhama. Argitanii joo yeroo tokko tokko waaqayyo gaaffii nuyi gaafanne dabee nuu deebisuu dhiisuu mala. Turee kan deebisu jira dafee kan deebisu jira. Isa turanii eeganii obsa nu gaafata. Isa dafeesi waaqayyo amanamummaa nurraa barbaada. Namni tokko tokko utuu argate waldaa keessan taa'u. Utuu eebbifame waaqeffannaa irra dhufu kanan dhufu. Amma waaqayyo fagalatu namoonni baay'een sin dhukkubnaan waldaa dhuftan baganuu dhuftan. Gaaffii dhukkubaa waan qabdaniif utuu fayyitanii dinnicha koon facaafadha ittiin dhuftan. Nana ramaddaa ittiin dhuftani. Kanaaf waaqayyo gaaffii dhukkubaa sii kenne akka ati waldaa dhuftu godhe maqaan isaa ulfaatu.
Tora kin injiru ta'e nama tilallam nun qabnu baga jiraate. Rakkoon utuu injiru ta'e num. Rakkoon qoraasuma amanaat. Kolleejjii amanaan keessatti waaqa isaa argu rakkina jedhama. Rakkinaan hin ilaalamta malee rakkinaan hin baddu. Kanaaf utuu dargaggeessa ammaas taa'ee faarfatu kun baajaajii argate asii ta'a. Asiraatiin sanbata kaffalaa sanbata malee maal na barbaadde waldaan jedha. Kanaaf namicha asuuta waa'een baajaajii akka galuuf jedhee gaaffii baajaajii yoo inni irra qabaate dafee deebisuuf suuta deebisaa. Amma waa'een baajaajii galuufitti. Amma nama tokko yaa Waaqayyo gaaffii birrii qabu birruma naan laattuwan. Birriin sun yookiin nu balleessaa yookiin nu dhaaba. Waa'ee birrii sanaa sirriitti hubannoon qabnu taanaan ittiin banna. Waan ittiin bannu nuu kennuu barbaadu. Erga waa'een birrii nuu galee nuu kennuu barbaadu. Amala Waaqayyooti. Tokko Waaqayyo fayyisee mana isaa keessa hambisa. Tokko immoo fayyisuu dhiisee torbee lama hin fayyisaa torbee sadaffaa immoo itti kaasa. Namitti ittiin eega Waaqayyo. Micoo ittiin eega. Araa yoo Waaqarraa fagaadheen jiraadhuu jetti. Sanarraa kan ka'e mana Waaqaatti akka isheen hin banne. Araa isaa keessa akka hin banne ittiin eeguuf dhukkubayyuu nama keessa ka'a. Namni garuu quba hin qabu. Phaawulos agarree yeroo sadin kadhadhee sadanuu irratti isa yaadni kun si gaadha deebii Waaqa. Namittiin of tuuluu yaaddu waraansa achumaatti ka'a. Araa jedha gad deebi'a. Akkan of hin tuulleefne keessa kaawwame kanaaf jedha. Yeroo tokko akkaati Waaqarraa fagaanneef akkaati hin duune hin jiraanne godhee xapxapsii godha jechuudha. Ammas argattee deebitee kadhatta. Maarree gooftaadhaa dabali kaa'etta ammas naa kenni kaa'etta. Kanaaf jecha Waaqayyo yeroo tokko wal faana dafee sii deebisuu dide. Nama tokko heerumnaan waldaadhaa badde. Fuunaan waldaadhaa badde. Dhugumaan isinitti himamu. Sooromnaan, fayyinaan, guddannaan, gaaffisaa deebinaan nama baay'eetu gooftaa isaa iyyuu garagale. Charchiin hin jiraayyeerra jedhe. Kadhannaan hin jiraayyeedha. Gaaffii akkasii keessatti deebi'e. Kanaaf Waaqayyo yeroo tokko dafee sii deebisee akkati mana isaatii baddu barbaadu. Garuu achuma keessa turtee akka isa eeggattee guyyaa sanumaarratti waggaa dheeraan kadhadhe waan miila na gargaare akkaateettu barbaadu. Kanaaf yeroo tokko hin tura. Gaaffiin namaa deebi'uuf hin tura. Anjarreen kana cubbuu hojjetaniif hin turre. Yeroo tokko maal amma keenya alaa tureen. Maal balleessee na jalaa ture fayyinni kun. Ati garuu fayyuun dideettee Waaqayyo irraa dugda keen garagalchi fuula keen garagalchi. Ittiin gatin jireenya dugda kee Waaqayyo ittiin gatin Waaqayyo ittiin geeddaramin Waaqayyo suma kaleessa nama si godhe sanadha. Kanaaf jarreen kun hiruma waaqessu, hiruma jiraatu, hiruma abboomamu, hiruma waaqessu. Guyyaa tokko gaa darabeen balbala isaatii sageenyan yerootu namaa ga'a. Yeroon isiniif haa ga'u. Waaqayyo gaaffii nama akkamii deebisa? Gaaffii nama dabaatee dhaabatee isa tajaajilu. Ameen jedhame. Waaqayyo tajaajila. Merga keessa ol kaasaa yaa Waaqayyo sin tajaajila nagari gaarii dhaame. Warra isaaf abboomaman, warra aarsaa isaa dhiyeessan, warra akkasiitiif deebii laata Waaqayyo. Aarsaa dhiyeessuudhaaf holgale jedha. Lubummaa isaatiin akka maloo jirmaachisuu isaanitti aarsaa akka dhiyeessuuf buufata mukaatiin irra bu'e tajaajila olaanaadha. Waaqayyo namarraa kan barbaadu aarsaadha. Aarsaa fuula Waaqayyo duratti bobeessuudhaaf kennuudhaaf hollite mana qulqullummaatteedha. Namichi gaaffii qabu kun ol seene darabeeti isa ga'e yerootu isa ga'e carraati irra bu'e namoota jiran keessa sinii kadhadhu hiriyaa kee gidduudha carraa ulfinaa tokko sirra bu'e yeroon gaaffiin keetti deebi'u siif haa ga'u. Ola hadaala bahadiyaa sagalee tokko gara koo dhufa isa miilanaa si dhaqqaba carraa naamee mee isa miilanaa kan kooti jedhame ameen jedhiga bara darbe si darbe barana si jalaa dhumuu kee ji'a miilanaa keessa guyyaa irraa keessa carraan fayyinaa carraan milkaa'inaa carraan tajaajilaa kan kee haa ta'u maqaa Yesuusi. Mee akkas jedha ofirratti raaja isa miilanaa kan kooteedha. In amantaa akkasii jedhu abbaan kee dhuga baatiin isa miilanaa kan keeti. Galanni inni ittaanu kan keeti. Darabeen siigaa jiraame. Darabeen ga'e. Guyyaa ga'e.
Yerooggee gaafa darabeen ga'u lakkiin tajaajilu waannoom gaabbii koonaa deebis lakkii hin barbaadu hin jenne Zakkaariyaas carraan nana qabe akkuma kalee saarsaa dhiyeessarra saarsaa qottafuu fa'i. Kadhannaa keetti fufi, aarsaa keetti fufi, ilillee keetti fufi. Waaqayyo gaafa kana goote waan mana kee keessaa si rakkiseef deebii laata. Yeroo tokko tokko ammayyuu gooftaa gooftaa jettaayi nuun jedhu akka haadha manaa yoo ammayyuu ijoollee dhabee galanni siif haa ta'u aarsaan mana isaatii oomnu qotee du'e malee aarsaan galataan dhumne waan qalee dhiyeessutu jalaa bade malee laphee isaarraa illee hin dhaaban. Kanarraa kan ka'e gaafa raama'ullee haaleluyyaa galanni isaaf haa ta'u gaafa ijoolleen guyyaa tokkotti ijoolleen afur jalaa dhumtullee haaleluyyaa dinqi koono maraatee namitti nanaet hin ammallee gooftaa gooftaa jetta habaarteen duutu yeroo tokko tokko waldaa jettaa siin jedhu ammayyuu numa kadhattaayi harma ammayyuu numa joortaayi meerre yoon fayyitee siin jedhu akka jedhu Waaqayyo ayisoo jabaadhu ganama kee galgala kee caala gatii kee gumaa kee nan baasaane Waaqayyo al takka namnati wajjin moo meerre oomsitee siin jedhu meerre yoon fayyite zayitii sinamne bishaan sinamne harki namaa sinamne waldaan kaan sinamne siin jedhu ergaan sii qaba inni yoomiin bara fide siinis bara fida. Obsa si gaafata gaaffii kee deebii argachuuf waan godheef isa beeka. Qiraacii fuudhee fooqa salphaan seenaan diraamaa miti. Du'atu sila du'a kadhatama najjeesii kadhatama. Sirruma du'uu qabdaatte dhugaa qabdiin karaa tokkos gaafa laaltan garuu namichi ogeessa cubbuu akka hojjetee kun ittiin dhufne utuu bara keenya yoo jiraate ergaat irratti darbee xonqolaa walitti qabdee kanaan Waaqayyo ishii kassarsee galanni isaaf haa ta'u waldaan tinaatti darbee yenna baga hin jiraatin dhaloonni baranaa hoggas namicha sooressatu guyyuma tokkotti ta'e. Utuu sin ta'e finyoo fudhattanii gadi hin buutanii isa miti daaqoon lama utuu wal faana dhumte jireenya maalittan ta'a. Bircukkoon mana keessa utuu shanan shaa walirratti dhume idaa namaa kaffaluu dadhabee namni udheena qabee nama meeqa tofajjeesse. Kana hunda dhabee galanni isaaf haa ta'udha. Namichi kun maraata namoo fayyaadattamuu akka geessine horii dhabu, dhala dhabu, ijoollee dhabu. Galanni siif haa ta'u sawiyyaa abduu albaqa amma waaqa jetteen hin gubatte deessee namaa gadi godhe isatti dadhabduudhaan waan agaleedha. Gaafa eebbifamullee bira jirti ijoollee maal fakkaattu immoo deessee waan kun garraamiidha. Ijoolleen akka yoo babbareedduun lafarra hin turreedha. Yesuus gooftaa ergaa wayiin naa dhufu namoonni na fixadheetan jalqabuuf jirtu. Ergaadha warri waa of harkaa fixattan si jalqabsiisuuf. Kutaa tokkotu dhugaa laaba ani san beeku garee kadhannaa wayii keessatti mana wayiitti wal argine Waaqayyo akkasiin jedhe obboleessa nanaan jedheen ani hin beeku irraanfadhee hoggas birrii qaba birrii 60,000 qabadhe tureera bara 2000 fi naannoo 6-7 kana keessa birrii guddaan qaba magaalatti galeera nama mukka'u birrii qabu hin jiru waan ta'eef akkasiin jedhu Waaqayyoon jedheen hin beekanis si fixachiiseen si jalqabsiisa siin jedha. Ameen maal jedha seetan akkasiisa si haifatu ergaan kun hin koomiti maal la fixachiisaanoo qaba hin jedheedha. Namni qabu ameen jedhaa sila hin fixattaa duwwaa taataa sin jalqabsiisa siin jedha Waaqayyoon jedheenan muruman nageenitti mee hoggasinni kun sobduudha naan jedha. Inturree birrinan ittiin dhaadadhu sun hundi isaa waan ammana kiraa kaffalu dhabeen baddeessaa dhabii mucaan jallutti galee guddate kaasooreessaa hoggas waan nyaadhu dhabnaanan biyyatti gadi bade fixatee mee nan qooseedhe guyyaa san hundumaa fixadhee waan nyaadhu dhabnaan yabbaa koo asittan du'a jedhee puh otoo jiraateyyuu sila ariifii ture namni sun. Bara tokko dhugaa laaba'e bara kana keessadha. Waggaa laala bara 2007 nuu yaadadha.
Barakana na argee dhugaa ba'e hixadheen waanan godhu dhabee waggaa tokko makaraa nyaadheen Waaqayyo gateen hanganne shunkurtii dhaabuttan deebi'e jedhe. Waaqayyo achuma na kaase immoo jedhe. Amma ammatti baddeessaa jira. Na fixachiise reefuun qabadhee jedhe. Sittan qoose guyyaa sana. Yeroo tokko tokko Waaqayyo olii dhufnaani of si barsiisuuf si fixachiisa. Warra fayyaan qaba jedhanii of tuulanii biloonii wayii dhaqee tuqa. Idda qaama keetii keessaa tokko akkanuma micciirran ikkoo ciisteen bultu. Safuudhaansa. Asuma waan ta'eef fuunaan akkaatti deemta isa dur qab jettee deemtu. Ijoollee nagaadhaa itti baqa. Safuudha masaa of si barsiisuuf jedheet waan ta'e dhaqee micciira. Waaqayyo bishaan marziin godhu sina jeesu defee of tabbachiista sammuu kana namicha tokko dheeraa ati guddaadhaan hin jejen Nabukadnezar jedhama mootii tokko. Ahaa jedhee Waaqayyo riimoota of harkaa qaba switch down jedheet arraab sammuu namaa of keessaa baaftee sammuu bineensaa fudhatta bakka Waaqayyo sooftuweerii sammuu geeddan namittiin of janya waggaa 7 bineensa ta'e daggalatti galii marga nyaadhodhe. Dinki kun macaafarradha. Maaliin of janya sammuu namicha kaleessa biyya bulchutu waraabessa wajjin tarree oola. Si oolchu. Namichi ribeessa yaasee keessa yaasee namicha buddeen xaafii nyaatu marga nyaatu. Safuu waan barbaade nama godhaan garuu waa tokkoon siin jedha. Wayibsi fixachiise, wayibsi tursiise, wayibsi dhoowwate harka kee bal'ifadhu. Isa miilanaa garuu si haakiisu. Ol kaasime maafan akka baluutti isa Oromoon hidhee maafan akka baluutti balbalina balu akkaatti isa wallaaltu hin barbaadu akkaatti tasaduutu hin barbaadu. Kanaaf ta'inna isa miilanaa garuu akka Iyyoob galgala kee haa guddisu. Ganama Iyyoob irra galgalli Iyyoob guddaa ta'e jedhe. Mee botti fadhuuti anoo fixeera galgalli koo guddaadha jedha ayyaatu. Inte kanaan naadadhu maal oonkeetu guddaadha. Mee boriin koo jedha galgalli koo jedha umurii koo jedha mee guddaadha jedha guddaadha. Yeroo biyyi lafaa boossu isin hin gammaddu jedhe gooftaan. Yoo biyyi lafaatti tolu garuu isin hin boossu. Ameen. Bara biyyi lafaa gadi bu'a tol ba'aadeetti. Faallaadha bakka jire. Bara ormatti tolu sitti hin tolu. Bara jallaan kuufee garaa guuttatee deemati qooqaan bulti. Gaafa guyyaan gooftaa garuu warri har'a mana qabna gamoo qabna lafa lixaa dhabaniitu ati inni mana kiraa keessa joonja'aa baate. Ameen hin jettu. Nama harka si qabullee ni dhabde guyyaa tokko gooftaan sii dhufe. Har'a guyyaa keeti. Bara baraan deebitee hin boossu. Imimmaan har'aa booda sirraa qeera'eedha. Guyyaan akkasii si dura jira. Ameen. Merga kee ol kaasi gaaffiin koo hin deebi'eedha. Aarsaa dhiyeessuu kenni singa. Aarsaa dhiyeessu. Yeroo kee aarsaa godhu. Qabeenya kee aarsaa godhu. Humna kee aarsaa godhu. Lubbuu kee aarsaa godhu. Waanuma qabu aarsaa godhanam. Aarsaa dhiyeessuudhaaf gaafa inni dhaabatu. Har'a yeroon ga'eera. Iddoo itti ixaanni argamu aarsuudhaaf. Gara mirgaatiin dhufeega. Yeroo ergamaan Gabriel jedhamu hin aarsaa isaa qabatee jira. Gaafatti lokkosee aarsaa kennuuf jedhu dhufee dhaabate. Akkamitti gaaffiin koo deebi'a warra jettaniifi ergamaatu sii deebisa. Ergamaa tokko dhufa. Ol kaasi siniifan erga kan jedhe wayii qabna. Hafuura si gargaaru. Hafuura si tajaajilu. Hafuura lafa dadhabdee si jabeessu. Hafuura gadda keessa ta'isoo siin jedhu. Gaafa kophaa taateeti kophaa miliqa siin jedhu. Ergamaa isaa hafuura qulqulluu siima ergu Yesuus. Ergamaa Gabriel dhufe. Ergaa baatee otoo raajota akkasaa ta'e luboota akkasaa ta'e waan fudhatu miti. Namichi warra samiiyyuu karakkareera. Kabbaadhiidha tajaajiltoonni ergaa karakkarra. An akka tajaajilaa ergaan fudhanne hin jiru. Saba wayya. Kanaaf Waaqayyo iyyuu beekee maal godhe beektu? Gabriel isa fuula Waaqaa dura ganamaaf galgala dhaabatee ergaa fudhatee gara sabaa gara namaa dhaqu karakkare Zakkaariyaas. Na'ee sodaatee sirriidhaan warra lafarraa miti warra waaqarraatti itti dhufe. Warra inni beeku miti warra inni hin beeknetti itti mul'ate. Zakkaariyaas abeet hin sodaatin kadhannaa kee Waaqayyo sii dhaga'eera. Anoo Gabrieliidha.
idde kadhannaa isa kam jedha isaati manaa kee dhabduu turte hamma ilma sii deessi siin jedha Waaqayyoodha. Hin gammaddaa jedheen. Ameen jettani? Ilaa miilan tarii nama warri mucaa barbaadenis maqabatama waan mucaa isinii kenna. Garuu kakuu guddaatu mana keetti dhalata. Injirtan harka kee bal'ifadhu. Mana Zakkaariyaas Yohaannistu dhalate. Mana kee keessaa miilana fayyaan hin dhalata. Nagaan hin dhalata. Eebbi hin dhalata. Ulfinni hin dhalata. Atis hin gammadda, ollaan hin gammada. Omoon hin gammada. Hafuurri gammachuu si duukaa galaarra. Mee mana kootti nagaan hin dhalata jedhaa yaadu. Akka amante siif haa ta'u. Eebbi siif haa dhalatu. Milkaa'inni siif haa dhalatu. Waan dhalatee beenne sii dhalata. Mee nagaan hin dhalata kan koo jedhaa yaadu. Haa dhalatu. Isa mana keetti dhabde manuma keetti argamu. Oh yaa Waaqayyo isa ollaa biraa dhabde ollaanuma kee biratti argamu. Waaqayyo sii deebisaa ameen. Hin gammadda. Namoota baay'eefis gammachuutu ta'a. Hidhan gammada, ollaan gammada. Warra waa'ee kennu shigii galee kadhataa ture wayii maal jira? Ergaan sii qaba. Ati quba qabdan qabdu ta'a. Waa'ee kee warra kadhatanuu gammachiisa Waaqayyo. Anama maqaa keessa noonna hubadhe yaa Waaqayyo nama waldaa sana dhufu jedheen dhima Waaqatti. Ilaa gaafa milkaa'uu kee ani argu waa'ee kee funan galateeffadha. Garuu namoota baay'eetu waa'ee kee gammada. Yaa Waaqayyo ilaa fudhadhoo ilaa fayyuu kee arganii inni tokko oboo inni tokko hin kolfa. Garuu harki baay'inaa isa miilan hawaasii ta'ee gammada. Kuni timbiitii samiirraa dhufe. Atis hin gammaddu. Namoonni baay'een hin gammaddu. Haleluuyaa. Garaadha isaatii jalqabee hafuura qulqulluu guutama. Ergaa gurguddaa hafuura Eeliyaas turra dhufu. Mucaa salphaa miti mana keetiin dhalatan. Mucaa taraa haraqaammii miti. Haraqee kan dhugu mana qariiboo kan oolu miti. Haayilanyaa galgaa'in mana keetii ba'a. Mahadalabo inni sirraa dhalatu tarree maqaa kan dhaabatu tarree du'aa kan dhaabatu odoo hin taane inni sirraa dhalatu biyya kan tajaajilu ta'a. Ollaa kan tajaajilu ta'a. Waaqayyo warra ameen jedhee naa taasisu. Nekkas jedhiidhaa inni mana kootti dhalatu jedha. Biyyaaf eebbataa jedha. Yes. Hin amantaa zamana keetti dhalatu ollaa kee tajaajila. Abbaa faana kee harka qaba. Zamana keetti dhalatu addunyaa gammachiisa. Siif haa ta'u maqaa Yesuusi. Hafuurri Eeliyaas irra dhufa. Ishi nama salphaa miti. Abboota haadholii dargaggoota itti lallabee garaa tokko godha. Haayilanyaa nabiyyi Noohi raajii addaan mana keetti dhalata. Yaa Waaqayyo atamma isa dhala isa mucaayyuu miti. Mee ol kaasini kakuu qabda miti. Waan baay'ee qabda waan baay'ee gurraa dhageesseetti. Waan baay'ee ol fooftee jirtu. Maqaa Yesuus namaa miti jireenyi mana keetti haa dhalatu. Du'a miti jireenyi mana keetti haa dhalatu. Qaba miti fayyinni mana keetti haa dhalatu. Haa dhalatu. Yeroo tokko tokko gaafa namni waa lolee aaru nan dhagaa jecha kan har'a waatu dhalata. Gaafa akkas jedhamee dubbatan maaltu ta'a? Dubbiin hin qimte jechuudha. Har'a waatu dhalata. Har'a ka'ee dhuma kooshiidhaa geessuun naaga. Har'a waatu dhalate. Ijoollee waatu dhalata waan ta'eef adaraa jedhu. Namni akkasii dhaadanna. Kana jechuun kabbaadiidha jechuudha. Hamma waatu dhalata yeroon sin hin jedhu kan biyya naasisu miti kan biyya gammachiisu. Haa dhalatu. Yaalaa hadii kafaa hadii anaafoo. Afurri Waaqayyo waan tokko natti dubbataa jira. Waan biyyi si harkatti arguun sii kenna si. Ilaa haa ta'u waan biyya eessaa fuutee jedhan eessaa fiddee kan akkanaa jedhan mana keetti si harkatti argu. Yoo baatu yoo galtu si harkatti argu. Siif haa ta'u kana meen jettee amee. Gaafa gaaffiin deebi. Gammachuutu ta'a. Boqonnaatti ta'a. Hiikamsatu ta'a. Waaqayyo waaqa gaaffii namaa deebisudha. Abdaalaata gaaffii akka Zakkaariyaas hin gammade. Oh haleluuyaa.
Kanaaf akkas jedhe immoo gaafa kana hundumaatti musila haleluuyaa Yesuus geetaa no haleluuyaa hin jedhu. Ayyaa galgaayi maal jedhe seetan kun akkatti ta'u attamitti beeka maali haati manaa koo dulloomte tokko anis dulloomte waa'uma akkasiyyuu dhiifu eessan ta'a maal taatee ay ergami jimmoo ani Gabri'eelidha fuula Waaqayyoo dura kanan dhaabadhu misiraachoo kana sitti muuf ergan ati garuu ergan sitti mee yeroo isaatti isa raawwatamuuf jiru hin amanne olii waan dhufeef dirqama ta'a waan ta'eef garuu hamma kun ta'utti didaa ta'ee Waaqayyo riimootii of harkaa qaba switch down godha afaanuma qollo namittiin amma ji'a 9 mucaan dhalatutti harkaan milikkita kenna hin dubbatu Waaqayyo hidhee tamansiisa odoo namoota tokko akkas nu godhe gaafa shindiddu waa godhe anan manan gaafotoo dheede gaafuma kana gaafate akkamitti ta'uu danda'a silaa dulloomee gaafi sirriidha isheenis dulloomtee hin barbaadu bakka ani yeroo isaa miti amma yeroo itti raawwatamutu ga'e ergamaan Gabri'eelin immoo meesinii kadhu yeroo ati kaatetti waan baay'ee dhabde yeroo ati fiiddetti hunduu si durse garuu siifan kadha hamma garuu yeroo Waaqayyoo siif haa ga'u ila yeroo namni baay'een si biraa fayyadu hin fayyine yeroo namni baay'een si biraa guddatu hin guddanne hamma garuu yeroo siif haa ga'u ola bahadiga ergaa tokkoon na guutu namoota tarree namaa humna dhaabde jettan tarree namaa bira si dabarsa hidhinnaan jedha si dhaabuduu waa miti lamuma amma jirtuu kaate yooman akka abaluu ta'an jedhin bira dabarta siin jedha Yesuus non tarree dhiyaakoo na dhaabde yookaan yooman akka dhiyaakootti jiraadha yooman akka dhiyaakoo akkas ta'a akka dhiyaakee ta'uu fi dhariibatin Waaqayyo isaan bira si dabarsa. Hamma mucaan dhalatutti didaa taataa kana booda switch down jedheen garuu harki socho'aa miilli socho'aa buddeenni nyaataa bishaan dhugaa mannaagar dubbachuu hin danda'u zim godhe waan hin amansiise agalgaayin hin amanu waan ta'e dafee sila haleluuyaa Yesuus geetaa no jedhee fudhachuun qabu otuun isa ta'e immoo mataadhaan garagalee fudhachuu malee ture. Saatiin dhiisetti saatiin barbaadetti dhiisee saatiin barbaadetti dhufa kana keessa isaa jira yeroo inni barbaade dhiisee amma dhufa humna maalitiin an guddisa mucaa jedha garuu Waaqni biyyaaf ollaa dinqisiifachuudhaaf warri isaan beekan baay'ee jiru safuu akka namni jedhuuf Waaqayyo ture malee jireenya isaanii jibbee miti gammachuu isaanii jibbee miti yeroo tokko kan sirra tureefi waa'ee kee namoota dinqisiisuu barbaadeeti ollaan akka dinqisiifatan barbaadeeti baganarra ture jettanii guyyaan itti galateeffattanuu jira garuu amma maqaa Yesuusin waan humna keetii ol ta'e miila kee jalatti gadaadaru amma gara kadhannaatti seenuufan jira ameen ameen namoota naan jedha Waaqayyo waan qabatamaa harka isaanii keessa galutu jira naan qilleessa duwwaa na boottu abdii duwwaadhaan barri keessi jalaan dhufu ilaalee jakee bade akka nama kinu akkanti qabeessitti agarsiise waan sirrii qabatama hiriyaan ollaan goddanyaa si harkatti arguun siilaadha jiraayira mee amee jedhame mee waan qabatamaan qabadheedha yaatu isa dhageessee jakeerin argita Waaqayyo sitti dubbatee naan siilaa uwwataame wanni duwwaa sittaa dubbatu dhugaa Waaqayyo sitti Waaqayyo si jalaan callisin kadannaa tokko sii kadhanna waggaa 50 illee haa ta'u inni waan dheeruma sii ta'a waan duwwaa sittaa dubbatu hin fayyitaan isa biratti hin fayyitaan hin guddattaadha Waaqa biratti samboodha hayi gaa akkuma ta'etti gaafa achii gadi ba'u dubbachuu didi ijoollee maal ta'e man beeknu hin beeknu ijoollee maal ta'e zim Tsalootis godhuuf hin oolani homaa Waaqadha waan ta'eef nama waan ni dhaye tsalootiin hin hiiku nagaadha
Na duukaartu maalan jedhe nama waan adabe raajiin abbaa barbaade dhufee otoo kadhatee fi hin fayyu. Amma guyyaa kee xumurtutti amma sii fixatee araara sii godhutti. Kanaaf amma yeroo tokko Waaqayyo nama nadaba. Namichi kun seera Waaqa cabsee nadabamne amanuu didnaanuma Waaqayyo switch down godhe. Zakkaariyaas isa jedhu በጌታ በኢየሱስ jedha. Nama akkasii amma otoo qe'eetti argitanii maal gootu? Waldaan namaas ni nafu bakka wanti waan bitamu si nafu. Hundumaatti guurtu nama waan adabe jedha. Eessa yoo dhaqe hin fayyu amma araarri ta'uun. Amma ji'a sagaliitti gidduu kanatti biyyi gaaffii keessadha. Dhalootiin hin hafee seetanii amma. Godhe gaa gooftaan. Gaafa dhalatu ijoollee maqaa isaa maal jennee moggaamne dhabii. Ijoollee maal jenne? Ijoollee abbaadhuma maqaa baasame mee namicha sana tuttuqaa barreessu. Otuma jedhanii Yohaannis jettu itti himameera. Miilana injirta hin galtaniif miilana waan sii ta'een afaan kee galataa isaa qaba. Haa ta'u si eebbisee xumuraa jira. Wanti ittiin afaan keessaa qabu miilan hiriyaa kee biratti ollaa kee biratti nan fayyadan eebbifame nan gargaarame Waaqayyo dinqii naa godhe jettee akka ati galateeffattuuf Waaqayyo galataa mana afaan keessaa qabe. Mee jedhime galataa barrabni kee haa hiikamu, hojiidhaan miilli kee haa hiikamu, guddinaa malki kee haa hiikamu. Wish galateeffadhu mee dhugaadha Waaqayyo kana hin godhe jireenya kee irratti. Lakkaaliyaa maraacha baane Waaqatu akkas godhe. Obarraayyuu baate namichi luboonni biraan kadhachuuf hin namne. Nama rakkateef hunduun kadhata waan ta'eef. Kanaaf yeroo tokko wanti isinii dhaamu hintinaa bira dhaqee chaanaalli hin nafne garuu hin fayyine warreettanii sinan gorsa. Araara kadhaa Waaqarra. Dha'icha waan nama dha'u tsalootiin nama fayyu. Nisaan nama fayyu. Maaltu jedhe? An seexanaayi hiyyeessa ta'u, miidhachiiseessa ta'u, dafqisiiseessa ta'u si keessaa sokka. Irma sokka dhugaa. Kan Waaqayyo si adabu garuu nisa'aa qofaatu si keessa qabu. Dubartii tokko tole nama Waaqayyootu. Mana Waaqayyoo keessatti kaleessa geeshoo nagaddeedha. Lafa geeshoo nagaddu Waaqayyo ishii kaasee waldaa dhuftee timaatimii qaaraa ishii nagaduutti gaafa kaatu Waaqayyo hoggas abbaa manaan qabdu abbaan manaa dhufeedha. Egaa uqqattuu waan taane Waaqayyo furdina itti fideedha. Hin furdatteedha. Ililleedhaan beekamti moo waldaa keessatti. Hin ililchiteedha yeroo hundayyuu. Sanarraa kan kee lafa ishiin teessu hin beeknaa. Ilillee ishii waldaa keessaa hin beeksisaa. Isaan booda furdinarraa kan kee deemuu dadhabde. Waaqayyo maal godhe? Ittuma ariifate dheebba. Abbaan manaa hin dhufe. Ijoollee lama hin godhatte. Bakka teessuma kaleessa irratti seenaan ishee jijjiirame sanarra taa'uu dadhabde. Isaan booda waldaafuu kaateedha. Maalumaaf haa tabaluu waldaaf tennee dhaqneedha. Egaa manni ishee guddaadha. Soofaa shiliizeriidha. Gaafa irra teenyu nu dhudhaa'eedha. Dur gaafa mana dhaqnu bunni nuu danfaa'eedha. Amma guddatti qaba. Numatu bakka geeshatti dhugaatti ba'eedha. Dur gaafa afurri ishee fayyaa abeet akka kabajamnu mana isheetti qabne. Gaafa ishee baddee barbaachuudhaan dhuftanii nuun jetteedha kan akkanatti. Nagaadhaa nuun jettee. Yaa Waaqayyo nu gargaari kachaatuma keessa keenyatti dhaqnee teenyee jedhe. Isaan booda maaliif haftee jennee gaafanne daa'imnaan. Egaa nama jecha siin jedhee maaluma taatee waldaa irraa haftee jennaan yoo maal jette xuruudha jedhe. Teessoo waldaa keessanii na quuqee. Maaltu quuqee? Tokko teessoon hin quuqee waldaa hambisa. Ayi quufa. Irratti darbe, irratti heerumte, irratti dhala godhatte, irratti furdatte teessoon quuqe. Tokko kiristaanni quuqee jira. Waan jennu dhabne kanaaf haftee namni maas hin goone hin dhukkubsanne maarree giiftii koo qabeenya qabdaa soomaa fidattee achi teessi. Maaltu dhufu? Ankoo tettee bitattee dhufu. Utuun salli yaa Waaqayyo.